Naadabutti naa toltee jedhama maaksi tokko naadabutti naa toltee ani ka Sumayyaani Sa'idoodha. Sa'idootti hammaachuutti Sa'idoo jal'isu Sa'idootti jal'achuuf maadhama Sa'idoo rakkisuuf yaa Sa'idoo rakkisuuf ettee Sa'idoodha tolte. Gash biyya abbaasaatti isa gashite jechuudha. Akka inni dafee ayyuu biratti deebi'u goote jechuudha. Habibti ati bari huma mataaytan sirriitti maali akkatti odeessu soo wallaalee barana yaa rabbi kiyya sagaleen tokko mona duudeetti ka'ee waa ho'aadhaan fisadha malee oduun hin dhiisamu akkuma kanatu dhiisama keessattuu kun hin dhiisamu kuni hin dhiisamu jechuudha. Innaa Sa'idoo baga nagaadhaan galtee biyya keetti gara jireenya keetti baga galtee baga nagayaan galtee kana booda humaa tokko wanti yaaddessaan hin jiru. Nagaan sinii faa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii nagaa koo galata waaqaa ta'u hunduu nagaa fayyaadha baga jiraattan baga har'a geessanii egaa waan baay'ee namatti toludha. Geemichi baay'ee namatti tola jechuudha. Geemii Sumayyaan haasa'aa jirtu kun baay'ee tokko namatti tola dhugaa dubbachuudhaafi biyya ishiitti galtee Sa'idoos biyya isaatti galchite. Yaaddoon tokko hin jiru jechuudha. Ammas keessa yaaddoon hin jiru. Ayyuudhaaf illee dafee dhufe. Sa'idoon dafee dhufe jechuudha. Ganama kana live ishii yeroo dhaggeeffachaa turre isin dhageessaniittu Sa'idoon hin dhufa yeroo inni dhufu maal jetteen seetan mucayyoon dhugaa waaqa akkas jetteeni sarpiraayizii qaallittiin suni akkas gootee jalaa balleessite sana sarpiraayizii yaadattu mitiire sarpiraayizii gaafa sireen sirreeffamee firaashii maal godhamee uffanni siree haaraan godhamee diikoor godhamee waan babbareedaan tolfamee ofii koofiin sarpiraayizii godhadhee ani waanan deemuuf hin jenne Sumayyaan ana ofii koof sarpiraayizii ofiin jettee malee isaaf hin tolchine jettee akkanaan nyaata eeggatanii dhaban wayii gootee lafa keessa jechuudha. Nyaata si dhiyeessanii ka'anii harka dhiqattee nyaata si dhiyeessanii si jalaa fuudhan gootee jechuudha sarpiraayizii sana. Kanaafuu sarpiraayizii qaallittiin sun mul'istee kaatee jalaa dhoskite sana sirraa eegnaa jetteen. Serious dhugaa waaqa mucayyoon gastii keessatti ayyuudhamaa jettee sarpiraayizii sana sirraa eegnaa Sa'idoon yeroo gara biyyaa dhufu. Jennaan maayitti ayyuuni ani guyyaanni dhufu anu sarpiraayizii ta'uuf hin jira hin beeku. Garuu erga Sumayyaan biyya dhuftee hin dhufaa. Guyyaasaa garuu an hin beeku jette. Malee sila sarpiraayizii maa hin mantolchaafi jechuushitti. Kanaafiyyuu ayyuun illee hin beektu sila qos jettee yaasuu biraan hafti. Eerpoortii keessa sila lafa dhungatti. Lafa dhungatti isa gaafa inni deemu qabaa nagadhiisa. Naqaba ani kufe sajette sana iste gaafa kana immoo ilililil jette ammoo yeroo tokko warri biyya Arabaa faati hidhaa keessattuu warra mana hidhaa keessa turanii mana hidhaa faa keessa turanii rakkatanii yeroo dhufanii lafa dhungatu eerpoortiitti argatanitti yoo ta'e. Sumayyaan garuu jechuudha Sa'idoo keessa isaa sirriitti hammam akka inni ishee jaallatuuf ishee barbaadu akkasuma ijoollee isaarraa adda bahuu hin barbaanne yoomillee jechuudha beektii fi hamma kana isarratti hojjettee jechuudha sirriitti keessa isaa beekte akka inni abadan ijoollee isaati ala hin jiraanne akkasumas isheerraallee adda bahuu hin barbaanne waa barbaadillee yoo ta'e kana hundumaa sirriitti underline gootee research irratti hojjettee Sa'idoo keessa isaa fixxee jirti. Sirriitti jechuun wandi litka qorrate dubbi nama jechuun dhiirri tokko amma wahii yaalee yoo ta'u baatee hin dhiisa jechuudha. Sa'idoon garuu laal hammanni barbaade hammanni faanadhe. Silaa dhiira tokkooti dantaashiiti jedha. Dhugaasiniin jedha bara. Silaa dhiira tokko dantaashiiti dhimma mataashiiti jedha. Maaliif ofii haadha manaas qaba baay'ee waan rakkatu hin qabu. Haadha manaa fireeshii qaba yuuti. Fireesh haara jidid zoocii qaba. Jidid miyya bamiyya jamiila. Yaani
Ayyuu Jamiila jechuun bareedduu dhabneera dhageera ko Jamiila jechuun bareedduu jechuudha. Zoojii jidiida qabaa, zoojii moodelii taate qabaa, haarawa qabaa, bareedduu qabaa akka fedhe. Kanaafuu silaa dhiira tokko ta'e dhugaan siniin jedha barsiiras waan inni qal'ooduuf dubbii soba dubbachaa jirtiin jedhina. Kanaafuu osoo dhiira tokko ta'e dhiiruma wayii dhiira maqadhaattee wayii ta'e dantaashii jedha. Manna dhibereedha. Mucaa shifaan ijoollee shifaan harakkattu jedha. Silaa jechuudha. Garuu Sa'iidoon dhiira keessa dhiira baay'ee mirxiidha. Dhuguma siniin jedha. Dhiira galbiinsa nadiifa. Galbi koyyis, kullu koyyis. Kanaafuu isheenis hamma isaa bartee akka isaa bartee dhugaa dhiira akka Sa'iidoo siniif haa kennu. Warra ganaa hin heerumne ameen jedha. Eebba bareedduudha dhugaa jaarsa astamaamaanyii qabda taanaan ati waam akka barbaadde jiraatta. Jaarsa astamaamaanyii jechuun jaarsa yeroo kam haala kamittillee si wajjin ta'u, si waliin ta'u. Haala laalee jijjiirameeraan waa argadheera dhiqanii humaan taane haala kam keessattuu kan si gargaaru jaarsa ta'e akka Sa'iidoo argannan beeqa. Very good. Kanaafuu ameen jedha jaarsa akka Sa'iidoo galbi koyyis kullu koyyis siniif haa kennu. Garraamii siniif haa kennu. Dhugaan siniin jedha amma bara kana keessa dhiisi baaba. Maani qaama yoo oduu odeessine hooshi ishi maanni oduun kun. Kana booda gaa Ayyuuf Sumayyaanis wal argu wal dubbisu ifaaf ifatte jechuudha. Masaanuu ta'uu isaanii ameen jedhanii fudhatu dirqamadha. Masaanuu walii ta'uu isaanii kun aaraa miti jedhanii hin fudhatu jechuudha. Laal amma yeroo fagoo jiraniif yeroo dhiyoo jiran tokko miti. Amma fuulaa fuulatti yeroo walitti dhufanii qaamaan yeroo wal arganii waan hunduu sirratee Sa'iidoon Sumayyaa argee ijoollee isaas argee tasgabbeessee nagaan erga bu'ee booda Ayyuu faanas yeroo walitti dhufanii nagaadha wal faana buna dhuguu uffata wal fakkaataa bitatu gaafa Ayyuun deessu isheen kun agtee hin arrasti baabaa lakkina uduu mirxii tokko keessa geele muudii koo nyaataa deemoo muudii kon balleessee waan mirxee odeessanii gaafa Ayyuun deessu Sumayyaan dugda hidhattee marqaa marqitti hin arraste yookaan hin wal'aanti ijoollee hin guddisti hanga hodhakaashee itti gaafatamummaa qabdi. Inni naafiin akka ta'e haasa'uun dhawwee dhugaa waaqa muudii koo balleessa. Yeroo dhaabooda wal gargaartu yuuti. Waliif utubaa walii taatu wal deeggartu yuuti. Abbaa manaa keessan gidduutti inki bakkaabee ajaa'ibaa kennitaniifitu ijoollee keessan walii guddistanii ijoollee walii eegdanii ijoollee walii barsiistanii maashaallah maal rakkoo qaba wash mushkila anootu nama argadhe tokko kan na gargaartu isheen na gargaartu hin jedhe isheen na gargaartu naafiifaa naa qaqqabdee ani immoo shirshir jedhe iddoo ta'eefaa dhaqee wakiifaa bahee magaalafaa deemee rifeensa kana faallee sirreeffadhe toon argadhe kottu nyaatte baallata.